بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. آية آية بلوغ المرام من أدلة الأحكام. Guyyaa 28ffaa ji'a 11ffaa bara 1443ffa hijiraa irraa Buluugul Maraam hadiisa baaba qismi sadaqaa, qism qooda sadaqaatti dubbannaa, hadiisa 618ffaa jirra. Naam. وعن عبد المطلب بن ربيعة بن حارث رضي الله عنه قال: قال نجد: قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. أي إن الصدقة إن الصدقة صدقة جري لا تنبغي hin barbaachiftu. Laa tanbagii jechuun hin barbaachiftu, hin taatu jechuu. Sadaqaan maali? لا تنبغي لآل محمد. Laa tanbagii hin barbaachiftu, halaal hin taatu. Li'aali Muhammadi, aanaa rasuulaatii sadaqaan halaal hin taatu. Warri aanaa rasuulaa keessa jirtan alayhi salaatu wassalaam ammallee nyaatinaa yoo ubbeettan, warri ubbeettan. إنما هي أوساخ الناس. Innamaa hiya, isiin barka taate, awsaaku nnaas, wasaka xurii ilma namaatii jedhe. Sadaqaan namni itti boo'ee akkas ta'u namuma xurii kana xurii dhiqatee kaa'ee gurraacha qaqaa fakkaatu kana awsaka namaatii jedhe. Ati mee yoo sadaqaa kennatuu qulqulleessaatta. Warri aalibeetii yoo jiraattan hin nyaatina, eh? وفي رواية وفي رواية, riwaayaa keessatti, warri qulqulli warri aalibeetiin hin jirtanii aya warra wadhamu keessa kan hin jiraane, warri kun hin dhabamu girdoo kana keessa. Naam. وإنها لا تحل وإنها إسنتني لا تهل هلالا تاتو هنا يممتو جد هلالا تاتو. وإنها لا تحل لمحمد. رسول محمد فلالا تاتو جي صدقات وسكن ماتي بيكا. ولا لآل محمد. أنا محمد تلي قد كل كلها بيكا ور إسلامة أنا محمد عليه الصلاة والسلام. رواه مسلم. مسلم تو ديس. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال: قال نجد: مشيت أنا وعثمان. مشيت نديم، أني عثمان نديم نجي، عثمان بن عفان. أنا وعثمان بن عفان. أني عثمان بن عفان نديم نجي. إلى النبي اللهم صل على محمد وسلم. إلى النبي كما ربي ديمنه. فقلنا يا رسول الله. فقلنا لجنة يا رسول الله، يا إرقما ربي جنة. أعطيت بني مطلب. أعطيت نكنتي بني مطلب، ور هرتي مطلبي تيجي نكنتي يعني ور مطلبي. من خمس خيبر. من خمس خيبر، tokko shanaffaa keebarii ni kennitee jedhan. Boojuu keebarii irraa tokko shanaffaa warra aalii beetii rasuulaatti fudhate, warri Abdulmuxalibi, warri Muxalib. وتركتنا. وتركتنا ni dhiifte. ونحن nuti jedhanii وهم بمنزلة واحدة. Nuti warra sadarkaa kee isaanii keessa jirru, warra Haashimiiti, nuti warra sadarkaa tokko jirru, attami warra Abdulmuxalibiiti kennitee maaf kumusa nu dhooggattee jedhan. Naam. ونحن وهم بمنزلة واحدة. Nuti warra sadarkama tokko irra jirraamii warra kanaan jedhan. فقال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. إنما بنو مطلب إنما بنو مطلب، warri hortee muxalibiitii fi وبنو هاشم warri Haashimii illee jedhe. نعم. بنو النمبر بنو مطلب بنو هاشم. أيه. إنما بنو مطلب warri banii muxalibiitiif hortee muxalibiitii fi وبنو هاشم warri Haashimii illee jedhe. شيء واحد. Warruma tokkoo jedhee, warruma sadarkaa tokko irra jiru ammoo waan kenneef qaba rasuulli. Abdulmuxalibii, warra Abdulmuxalib, warra Haashimii, warri Haashimillee ammoo sadaqaa nyaatu ofii kumusa argan naam. رواه البخاري. Bukaaritu odeesse. Maa bani Muxalibii achi siqeetii wal gaamiree, Haashim Abdulmuxalibii as dhiyaataa miree rasuulatti. Kanaaf ati abaabayyuu kan keerra ka wal ooltu ka akaakayyuu keetii takka, kanaafuu isaan xiqqoo achi siqanii, warri aanaa rasuula warra as siqu kana jechuudha. وعن أبي رافع رضي الله عنه أن النبي اللهم صل على محمد وسلم. أن النبي ergamaan rabbi بعث رجلا. Gurbaa tokko ergee jedhe. بعث رجلا, gurbaa erge. بعث رجلا على الصدقة. Sadaqaarra ergee jedhe. Gurbaa tokko sadaqaa guur jedhee arge. Warri sadaqaa fudhatu nama gam jenne? Dureeyyiin ta'uu warra waa shan fudhate, waa shanii malee jenneemi, naam. من بني مخزوم. Warra Banii Makzuumii irraa ergee jedhe, sadaqaa guur jedhee. فقال لأبي رافع. Abbaa Raafi'iitiin ni jedhe warri Banii Makzuumii kun. أصحبني. Abbo, saahiba naan ta'e jedhee, mee sadaqaa guurraa hawaalaa dhadhee waa fuunaa jechuudha. فإنك تصيب منها. Abbo, isin irraa argattaatillee na waliin deem jee rasuulli isa ergee jennaan, abbo, mee na waliin deem, atillee waa isii irraa argattaa, qooda argattaa jedheen. قال لا. قال لا, lakki, hin deemu jedhe, لا lak. حتى آتي النبي. اللهم صل على محمد وسلم. Haga rasuula dhaqee gaafadhuttiin si waliin hin deemu jedheen. فأسأله. Isa gaafadhutti, haga isa gaafadhutti. Maali jennaani, inni bilisoomfamaa warra rasuulaati Abi Raafiin kun. فأتاه. Itti dhaqee jedhe. فسأله. Yaa rasuulallah, gurbaa warra Makzuumii kun waliin deemnee sadaqaa guurree atillee waa argattaa naan jedhe jedhee gaafadhe. فقال. فقال, ni jedhe rasuulli. مولى القوم. Bilisoomfamaan ormaa jedhe. مولى القوم, bilisoomfamaa orma tokkoo. من أنفسهم. Lubboowwan isaanii irraa jedhe. Warra faraayidaa keessa hin jiru bilisoomfamaan qaraatanii hagamaffaarra jira, warra dhiiraa keessa 15ffaa jiraami. Kanaafuu warra sanii لحم النسب akkas jechu. Bilisoomfamaa warra tokko warra isa irraa jedheen, bilisoomfamaa warra sanillee hin nyaatu jechuu, wanna sadaqaa hin nyaatu rasuula. وإنها لا تحل لنا. وإنها, صدقان لا تحل لنا, nuuf halaalan taatu jedhe rasuulli عليه الصلاة والسلام. وإنها لا تحل لنا الصدقة. Sadaqaan nuuf hin hayyamamtu, warra mana keenyaatiif hin hayyamamtu jedheeni. رواه أحمد والثلاثة وابن خزيمة وابن حبان. Ayyee, naam. وعن سالم بن عبد الله ابن عمر. Ibnu Umar irraa jedhe. عن Ilmu Umar kata. عن أبيه. Abbaa isaa irraa odeessee jedhe. أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Abdurrazaaq, gaafii qabda, harka baasta. Ustaaz, gaafiin sadaqaan warra rasuulaatii fi rasuulli صلى الله عليه وسلم nuuf hin baqqaatu jedhan. Maatii dubartoota isaanii akkam? Dubartii ma abbaa ati fuuteetta? Ani hin fuune. Ayyee, abbaan kan keetiif haati tante abbaa kamii wal gayan? Abbaan kiyyaa fi haati jechuun gara irraa Osoo laakkanii garuma gara. Gara garaa walitti dhufanii akkas yoo aanaa wal fuudhan malee eessaa walitti dhufanii nyaatanii jaal dubartoonni isaanii? Maali jennaani, dubartoonni rasuula aanaa isaaniiti, aanaa isaanii keessaa waa fuudhanii anima ta aanaa keessa olti malee dubartoonni aanaa haraamummaa irratti taatu hin taane. Bariiraanuu Aayishaa ergine maa sadaqaa Aayishaa Bariiraan rasuula ergine, Bariiraa eenyu bilisoomse? Aayishaami. Anillee. Kanaafuu Sanumaaf gaafadhe bakka. Kanaafuu Aayishaan isiin rakka haraama ta'eeti Bariiraanuu silaan fudhattu. Kanaaf yoo rahiima fuudhee jiraate malee, yoo Banii Haashimii achi fuudhee jiraate, isaan irra haraama hin taatu jechuudha. Jaarsumaaf jaartii taate. Zeenab. Homaa waliin. Maal jedhu? Walitti dhiyeenna firoomaan qabanii? Haa qabaatanii malee Zeenab waliin. Aayisha haa qabaatanii malee warra sadaqaa dhooggitu keessa hin seenu. Banii Haashimii asii miti, achiin duuba wal gaani. Jaarsaaf jaartii homaa waliin taatu. Jaarsaaf jaartiin maali walii taatire? Maal jedhan beektanii? Waliin dhaloota malee maali jedhee. أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم، fixattee gaafii Abdurrazak akkasii itti guutaatan wajji dhaloota malee. Amma Ustaaz, Zeenab binti Kuzeymaa walitti dhufeenyi firummaa Bariiraan gara sadaqa maatii ni qaban jechuudha. Bariiraan silaa nyaatu Aayishaa bilisoomsee fira Aayishaa. Waliin taatu. Ila silaa oduu waan Aayishaan hin nyaanne taate, Bariiraan illee nyaatu. Naam, maal jetta Abdurrazak? Zeenab binti Kuzeymaa suuraan walitti dhufeenyaa gara maatiitiin hin qabani. Een dhufeen? Zeenab binti Kuzeymaatiif Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dubartoota isaanii keessa. Yoo ta walitti dhiyeenya Haashimii irra walitti dhiyeenya qabaattu taate, sun hin nyaattu. Ta Haashimii asii, ta Haashimiin duubaa utuu hin taane, yoo laallee yoo Haashimii irra wal gaan taate hin nyaattu. Achiin duubaa miti. Sani qorannee Zeenabaa eessa wal gaanii, Kadijjaanoo eessa wal gaan Rasuulli? Kadijjaanuu bakka itti wal gaantu jira. Lakkoofnee bakka itti wal gaanitti yoo bakka sanii kan ooggu ta'e hin nyaatan. Naa. Hayyinaaf gale gaafa dura Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Umari. Sadaqaa isii fidaa ture malee isheen garuu Gaafii booda bakka sanitti maaliif wanti gaafadheessaniif. Ay, maal jetta Shamsa? Ana gabbiste. Hatta yoo fuute maa Rasuulli nu jaartii isaa ta fuudhe hin nyaatti. Ati gana booda yoo ati fuute, ati maali wal geettan? Jaartii Rasuulaa tun nyaatti sadaqaa. Si maal si dhoogitine? Jaartii Rasuulaa tun dhoogini? Warra sirraa kasirraa isiisantu nyaanne malee siin maali wal geette ilmoon illee geette. أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Jaartitti ammoo nyaattu. كان يعطي عمر بن الخطاب. Umar nu Khattaab ni ta'e. كان يعطي. Ka kennu ta'ee je Umar nu Khattaab. أن رسول الله. أن رسول الله ergamaan Rabbi. كان يعطي عمر بن الخطاب عطاء. Umar ibn Khattaabii kennaa takka ka kennu ta'ee Rasuulli. كان يعطي. كان ni ta'e يعطي ka kennu. عمر بن الخطاب. Umar ibn Khattaabii Umarii ka kennu ta'e. عطاء. Kennaa kennaaf jee Rasuulli Umarii kennu. فيقول. فيقول ni jedha Umarii. أعطه أفقر مني. Ila waan jedhu naa kennan jedheen fudhattu sahaabaan kun walii yaadu. أعطه أفقر مني, nama narra hajamuu kennii jedhaan. Narra nama hajama jira, nama narra miskiinaati kenni jedhe ufirra dabarsee. فيقول. يؤثرون على أنفسهم ولو كان ولو كان بهم خصاصة. Nu uduu quufa qabnu nama filannu, uduu quufa qabnu yookaan uduu quufa qabnu nama narra hajamaa kenni jedhu Umar. فيقول. فيقول ni jedha Rasuulli. خذه. Fudhadhu jedheen. Nama garii kadi dullee numatti kenni ta'e, wanni kabajaafillee akkas jedhe, fudhu jedheen Rasuulli. خذه فتموله. Hundee horii godhu jedheen. Kennaa namni sii kennellee horii isa hundee godhattee irraa taajiruu ni dandeetta. Hundee horii godhu jedheen. أو تصدق به. Yookiin naa sadaqadhu jedheen. Waan namni sii kennellee yookiin hundee horii godhatu dandeetta, sadaqatu illee dandeetta. Yookiin hundee horii godhu, bu'uura horii kan keetii, beezii horii kan keetii, yookiin sadaqadhu jedheen. وما جاءك من هذا المال. وما diinagdee جاء dhufe من هذا المال horii kanarra, diinagdee horii kanarraa si dhufe jedhe. وأنت غير مشرف. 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 Si'ii itti bololaan taane uduu naa kennanii uduu bololtee lafa balleessitee kajeellaan asii achi hancufa liqimsaa uduu oolin si'ii bololaan ta'in yoo sin dhufe jedhe bolola tana badduu beek naam. وأنت غير مشرف. Si'ii itti hin bololin yoo ati si'ii bolola hin qabne horiin tokko sii kenname aya. ولا سائل. Si'ii kadhataa hin ta'in kadhaallee riqaa jala ufte abboo kanaa kennaa jettee si'ii kadhataa hin ta'in. فخذه. Fudhu jedheen. وما لا. Diinagdee kana malee jiru hin taatu jedheen wanni kana malee jiru yoo ati ka bololtuu hin taatu yoo ati ka kadhattuu hin taatu yoo akkanaan dhufanii si kennani fudhadhu. وما لا فلا تتبعه نفسك. Diinagdee. وما لا. Diinagdee jedhe ta biraa jala oofin jedhe. فلا تتبعه. Lubbuu tee jala oofin jedhe waan biraa. نفسك. Aya rabbi sin haa laaffisu. رواه مسلم. Muslimtu odeessee jedhe. كتاب الصيام. Kitaabu siyaam kitaaba soomanaatti dubbannaa jedhe soomana aya. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Qaala ni jedhe. قال رسول رسول الله اللهم صل على محمد وسلم قال رسول الله ergamaan rabbi ni jedhe. لا تقدموا رمضان. Laa tuqaddimuu hin dursinaa jedhe ramadaana kana laa tuqaddamuu hin durduran buu dura hin dursinaa jedhe dura hin darbinaa ramadaana kana mee guyyaa lamaa sadi dura oola jettee guyyaa takkatti dura hin darbinaa jedhe rasuulli alayhi salaatu wasalaam. بصوم يوم. Mee hin leenji'a jettanii guyyaa tokkichaan dura hin soomaninaa uf leenjisa jettanii soomanni osoo hin ga'inii. ولا يومين. Walaa yawmeen guyyaa lamaallee dursitanii hin soomaninaa. إلا رجل. Gurbaa malee laakiin gurbaan ni soomana ka qara akka aadaatti dhuma ji'aa yoo guyyaa lamaa ka dhuma ji'a hundatti ka qara soomu yookiin qara kamisa fa soomu ka qara soom gurbaa qara soomanu malee. إلا رجل كان يصوم. Illaa rajulun gurbaa malee kaana ka ta'e yasuumu ka soomanu ka ta'e malee qara. يصوم صوما. Yasuumu ka soomu sooma sooma isaa sooma ka sooman. فليصمه. Sun haa soomanu yoo ka ji'a dhumaa irra qara guyyaa takkatti yookaan lama ka soomu ta'e akka aadaatti ka qara aadeeffate haa soomu sun. خمسة فأول كجو. Yoo gariin kamisa ka soomu ka ta'e yoo akka aadaa godhateeru jira inni ji'a dhuma irra ka soomanu jira namni gariin jiini dhumaa yoo ta'e ka soomanu sun haa soomanuu jedhe. متفق مالك. عليه. Maal jedhe isin hin galle warra rabshaa keessa jiru adda warra girdootiin galansee. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Qaala ni jedhe. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم نعم. لا تقدموا. Laa tuqaddamu hin darbinaa jedhe dura dursitanii soomaninaa jechuu. رمضان. Ramadaana duran darbinaa ramadaan ati ramadaana kami dhalatte? رمضان. إيه؟ أكرمان التواصل. Hin beektu gaafadhu ashara ul akhir immoo. لا تقدموا رمضان. Ramadaana duran darbinaa jedhe ka ramadaanaatti baanna amma dubbi ramadaana yoo amma fakkeenya jiini ramadaanaa dhiyaate iftaan fasoo boru fasoo iftaan soomana jedhanii hadhan soomaninaa jechuu sha'abaana 29 fa shaakalliif hin soomaninaa jechuu. بصوم يوم. Soomana guyyaa takkaan booda soomanna uduu soomanni guyyaa tokko tafe jedhan hadha soomtanii uf leenjifna jettanii soomaninaa jechuu. ولا يومين. Guyyaa lama dursitanii uduu soomanni hin gahin soomanni guyyaa lama hadhaa soomana ka jedhamaat hadhan soomaninaa. إلا رجل كان. Gurbaa malee kaana ka ta'e. يصوم صوما. Yasuumu ka soomanu soomana isaa sooma ka sooman. فليصمه. Sunaa soomanu rakkoo hin qabu. Yoo ka qara akka aadaatti Sha'abaana 29 30tti ka soomanu ta'e, yoo ji'a hundaa 29 30 ka soomanu ta'e, sunaa soomanu rakkoo hin qabu. Yookiin na Kamisa fa ka soomanu, Isniina ka fa ka soomanu jira. Yoo guyyaan Sha'abaana dhuma irra Kamisaa fi Isniina oole haa soomanu jechuudha. متفق عليه. Bukaarii Muslimtu odeesse. Ka adha haarawa lafaa ka'ee soomanutu hin taane. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال. Qaala ni jedhe. من صام. Namni soomane jedhe. اليوم الذي يشك فيه. Soomana shakkiin guyyaa shakkiin keessa jiru baatiin mudhattee hin mudhan jedhee isa shakku namni guyyaa shakkii soomane. اليوم الذي. Guyyaa keessatti. يشك فيه. Keessa mamamu yoo keessa ka mamamu guyyaa mamii guyyaa shakkii yoo soomane. فقد عصى أبا القاسم. Abal Qaasimiin didee jedhe, rasuula dide jechuun rasuula kafare. Suumu liruyatihi waftiru liruyatihi, naam. رواه البخاري. Bukaaritu odeessee jedhe. تعليقا. Bukaariin sanada irraa rarraasee odeesse. ووصله الخمسة. Warri shanii ammoo ol galche, taaliiqni Bukaarii rakkoo hin qabu. وصححه ابن خزيمة. Ibnu Kuzeymaan sahii agate. وابن حبان. Ibnu Hibbaan illee. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Qaala ni jedhe. سمعت رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم, ergama Rabbii dhagaye jedhe. يقول. Ka jedhu dhagaye. يقول تنقف إذا رأيتموه. Yoo isa argitan jechuun yoo baatii argitan, yoo baatii argitani. فصوموا. Ee baatii Ramadaanaa yoo argitan soomanaa. وإذا رأيتموه. Yoo ammallee baatii Ramadaanaa arge, baatii Shawwaalaa argitani. فأفطروا. Furaa akkam gootan dame.